dhiigaan darbe gooftaan dura keenya harka dhiigaan qabee gooftaan harka keenya miila dhiigaan darbe gooftaan dura keenya harka dhiigaan qabee gooftaan harka keenya utuu isaan ilaalanii waaqayyoon boonsee sagaleen olii dhufee ijoollee isaa koorsee safuu jennaa ooluma waaqa keenya alaabaan mo'ichaa wangeelaan kan keenya safuu jennaa ooluma waaqa keenya alaabaan mo'ichaa wangeelaan kan keenya Siamana chukwanisus namilkomsa alavyano danambuftu inatumsita hamamfa katika kunko watiesita jetakia atina naltu inukumsita hamamfa katika kunko watiesita jetakia atina naltu inukumsita abdi jirafulako abdi aku jirafulako Ishati bukena lattu shibira tinahambishe manake tinahambishe gurradhe tansitti gale dubbinke nafona gale gaharumma kenarra chale
naaf taate anaaf waan hundaa koo situ naaf dhoksee mudaa koo situ naaf dhoksee mudaa koo inni shakkaamtuun karaa hundumaa situ naaf godheem gaarummaa situ naaf godheem gaarummaa ishati lubbuu kee naa laattetu sibiraatti na hambisee mana keetti na hambisee guurradhee tan sitti galee dubbiin kee naafoo naa galee gaarummaan kee narraa caalee. Gochanki natina guuti baay'ate tunatargama baay'ate tunatargama waa'ee yommuu yaadu Yesus laphee koo tunaatama laphee koo tunaatama ilaahi Nagaaf jaalalli Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu jaalatamtoota saba Waaqayyoo ana boleessa keessan faarfataa Amaanu'el Gaaddisaadha. Har'a godina Shawaa Lixaa aanaa Tokkee Kuttaayee ganda gabaa Kamisaatti argamna. Innis haadha keenya kan ta'anii qaama miidhamaadha. Addee Jirgifee Naataa haalli isaan amma keessa jiran haala ulfaataadha. Haala baay'ee namatti ulfaatudha. Egaa qaama miidhamaa ta'anii humnaan hojjetatanii buluuf baay'ee waan isaanitti ulfaatuu fi eessa akka jiraatan maal akka hojjetan ilaaluuf gara biyya isaanii jirra. Amma kallattimaan isaan wajjin turtii taasisnaa turtiin keessan hanga dhumaattiin waliin. Maqaan koo Jirgifee Naataa Fufaataadha. Nagaa keessanii gooftoli koo attam jirtu nagaa fuutee deemee karaan kutuu cabseen bobeeffadhu waraabbadheen gulafan kadhaa deemummoo jilbaana nama konkolaataa qaqqabutti sa'aatii laman deema ganna jedhu bona jedhu ilmoon koo abbaan qabu ilmoo tokkos qaba isaa wajjiniin kanumnaa waliin atti ta'eera gooftoli koo gargaarsa naa godhaa taakoo uffatallee hin qabu inni kaan katee kan naa kennu mudhiitti mureen uffadhaa inni kaan immoo shaarbii ofirraa fuudhee shaarbii ciccitaa naa kenna kadhadhee nyaadhuuf harkaanan deema lafa sa'aatii lama harkaanan deema isuma waloon konkolaataa argadhe immoo gaafan konkolaataa dhabe agabuu koon bulaa nama na gargaaruun qabu haadha sin qabu maan qabu nama na gargaaru goodaatti ilmoo koos nama gargaaru jaan qabne ani lubbudhuma kootiif urran jira. Uffata namni irraa miidhuun jiru namni kana dhuun jiru shaarbii namni baafatee kennaa fi jireenya mana keenyaas kunoo kan arganidha. Isaan rakkatanii jiraatu isaan gatee deemuu fi barachuu fi barumsa qabu naannoo barumsa akka baradhuun qabu isaan dhibamaadha isaan gatee deemuu gooftaa koo natti ulfaatanaa fi narra rakkadhee ishiis xooruu wanta nan danda'e gargaarsa godhuuf isin jiru yaalamii koo sinumti gargaara. Barumsa koo dhabee
waggaa amma kanaan nama waggaa 14 waggaa amma kanaatti barumsa koo nan baradhan jedhu ishii toormi dhibamaadha ishii gatee deemuufis anaafis natti ulfaataa iddootti gatee deemu qabu ganna bunan jedhu ishuma biraan deemu barachuu natti ulfaataa ishiin baatee deemtu ishiin dandeesse waan ofii gootuun qabdu bishaan biraa budduufattee dhuguuf baay'ee ishiidha ulfaataadha. Daandii ishiin deemtu immoo waan tanani godhuuf jiru baadhee geessuun ulfaataadha. Daandii ishiin deemsaatii lama wayii kan ta'udha. Deemitiin ishii masayyuu amma dandeesse amma manaa bahuu dadhabdeetti amma deemitii dhumsa kana yusum dura isaati lama deemtu yoo amma deemitii kana dadhabaa deemtee ani waan godhu qabu yaalammii kunu gargaara. Isaanis amma waa gara dadhabbiitti isaanis gara manaa bahuu dadhabuudha isaa. Yeroo isaan gara magaalaa deemanii dhufanii dirqama ati yeroo bokkaan akkas roobu hin baattaa. Baadheen gashee innaa isaan dadhaban. Baay'ee namatti ulfaata. Daawwattoota keenya mucaa isaaniidha. Mucaa waggaa 14. Yeroo haalli hundumtuu natti ulfaatu kana keessatti yeroo haalli hundumtuu isaanitti cimu baatee akka inni gara manaatti galchuudha kan inni dubbatu. Mucaa keessan isaan isa kanatti si baataa jechuudha. Isuma na baatee na galcha. Nama fara manaa hin qabdan nama. Ilmoo kana malee nama abdiyyuu qabu kanaafuu cabee natti fatu waan bira qabaadhe hin deemu. Ammas keessatti gaafas keessa mana kana keessa jiraattan namni badaa amma kanaatti deeggarsa isinii godhu amma kanaatti hin jiru. Lakkoo loota gurgureen kiraa kennee ijaarsisamtu nan gargaara. Gara fuulduraatti immoo mucaa kanaaf otoo haalli mijatee otoo maal hojjeteedha kan isin barbaadan gara fuulduraatti amma mana barumsaa galuuf illee isiniin dhiisee mana barumsaa galuuf danda'u. Waan galchu amma jirutti anu biraa ta'u gaafan du'e akka fe'aa ta'u. Yeroo hundumaa baattee deemu yeroo hundumaa sitti ulfaatu amma bokkaan kun yeroo magaalaatti ba'uun illee baay'ee ulfaata gaafa ganni kun dhufu akkam goota. Barana nan fe'u. Baay'ee ulfaataadha kanatti ulfaatu maal gochuun hin daagatee deemu. Amma dadhabee innuu nan uffe hin gameef. Baay'ee tokko namatti ulfaata. Egaa Waaqayyo jira. Waaqayyo waan inni dadhabeeru tokko illee hin jiru. Waaqayyotu nama jiraachisa. Lubbuu namaa kan eegus Waaqayyodha. Isa namni dadhabe Waaqayyodha kan danda'u waan ta'eef abdii keessaniin kutiina. Baadiyyaa kana keessa akkuma beekamu ibsaan illee hin jiru, wanti tokko hin jiru. Yeroo tokko argachuun jira, dhabuun illee jira. Malee otoo rakkinni tokko isinirra ga'ee waan abdattan wanta godhatan qabdan jechuudha. Omtuun jiru suma argitan. Okay. Qaama miidhamaa kan dhalootummaan ammoo waggaa 12 waggaa 12 irratti akkas taatanii. Tika olee galee. Okay, mucaan gaafa dhalatu mucaan kun akkuma isin argee jechuudha. Mucaan amma dhiyoon kudhiyoo kana kun waggaa 14 eddan argadhe akkanumatti hin jiraadha. Okay. Akkasumatti beektaa jechuudha xalattee isaanii. Akkanumatti arganis. Okay. Kanaafiyyuu Waaqayyo jira. Waaqayyo danda'aadha. Nuyis amma humna keenya haadha kana bira dhaabbachuuf gargaaruufidha kan dhufne. Iddoo firri nama hin beeknetti iddoo eenyuyyuu nama hin agarretti kan nama argu Waaqayyodha. Egaa namni yoo isin nuffellee Waaqayyo isin hin gatu. Rabbi isin hin gatu. Rabbichi tokkichi jira waan ta'eef jechuudha. Alingede rama Onsaini pitatina mano Tabane tvekana Nama wage yo farinder bala Ammam yomi dame Itawan dura bade undama Echai kabu pame Sichi jana kanetu Yanu bela bafna Yo arrano mi janelle Guya sae kana Agote tingkamnu mo farka Umbisan imana Jirachun kenyas amantini Edula kawana Gatamne mogala fadene Yomuga patomno Parchuma ulfina imana Sabor irratenyo Hala walar ginemniti Kanas kan eganu Arkadu wadina garu Wan barbachu sainamu Alingede rama Onsaini pitatina mano Tabane tvekana Nama wage yo farinder bala Ammam yomi dame Itawan dura
Chajo bubame Sichi jana kanetu Yanu bela bapna Yo arrano mi janelle Guya sae kana Egaa daawwattoota keenya Waaqayyo bara keessan jireenya keessanaa eebbisu eebbifama kiiloomeetira baay'ee deemnee mana aadde Jirgi Feenaataatti argamna. Egaa aadde Jirgi Feenaataan yeroo ammaa kana gargaarsa kan barbaadanidha. Waaqayyo bara keessan jireenya keessanaa eebbisu. Egaa uffata asitti argitan kana namoonni na wajjiniin gargaarsa gootanii mucaan kun akka inni gargaaramuuf taasistan Waaqayyo bara keessan jireenya keessanaa eebbisu isiniin jedha. Mucaan isin eebbisaa jira, baay'ee gammadaniiru. Akkasumallee haadha kanaaf yeroo ammaa kana qallabni tokko hin barbaachisa. Kana dabalatee isaanillee uffata isaanitti jijjiiramuuf baay'ee tokko waan barbaachisuuf obboleettii koo biyya Kanaadaarra kan jirtu Waaqayyo jireenya kee mana kee haa eebbisu siin jecha asumarraan haadha kanaaf waan barbaachisu maallaqa xiqqoo tokko qabadheen dhufeera. Isa kana amma isinii danda'ame itti fayyadamtu jechuudha. Ati irratti si oguutee sinnaaf caala anaaf hundumaarra sinnaaf caala. Yadi jedhesi bulaa sannakaan fannoo kee jalaa sannakaan bageessitoo mana of dura koosii anfadhee namni waan baay'ee qaba. Obboleetti koo Waaqayyo si haa eebbisu daaras nu baasanii qallaba keenya waan itti bitan nu kennanii nu gargaartanii waan isii yaa kennu si haa eebbisu. Akkanumatti immoo nu gatinaan hunda gatinaan waan qabnu si malee biitti. Dura koosii anfadhee namni waan baay'ee qaba. Katabaran sochoonee anaaf doochi moosi keessa seenera doonii jaba. Akka keettomtuu nan bootu amala koo danda'e. Ormiin baroo amala kooti yoo si kufatee malee. Akka keettomtuu nan bootu amala koo danda'e. Ormiin baroo amala kooti yoo si kufatee malee. Siitu jennaan jiraadhe malee. Siitu jennaan jiraadhe malee. Maaltu gaakarra koo. Siitu jennaan lafa kee malee. Siitu jennaan nama ta'e malee. Maaltu gaakarra koo. Dachaa kufan ol kaasa. Gaarota singadi qaba. Itol seente godoko. Godona machubbama. Dachaa kufan ol kaasa. Gaarota singadi qaba. Itol seente godoko. Godona. Jini namoota dadhaban kana namoota kufan kana lafaa kaasaa kan jirtan. Deemtanii nufaan ammoo hojii kana hojjechaa kan jirtan Waaqayyo jireenya keessan haa eebbisu eebbifama. Ammallee nu wajjiniin namoota dadhaban kana namoota kufan kana na wajjiniin buutan hojjechuu kan barbaadan goottaa balballi keenya banaadha. Wal wajjiniin warra dadhaban warra kufan lafaa kaafnaa Waaqayyo isin haa eebbisu eebbifama. Kolaaltee halluu sanatti hin goosne manatti hin balleessine kumiin qabu mana sirraa naaf gooteera karaa kee. Tunatini ranime jajjabeessa lubbuko jajjabeessa karrako jajjabeessa lubbuko sitol qabe gaafako. Mesisyo ibe samii gubbaarra abeenyis yoo dhume harkaa namarra kan isaa irrateen beeku yeroo mara naaf iseephi koysaa kan bara bara kan isaa irrateen beeku yeroo mara
Afise pikoisa kambara bara Upuko abikan nafta'u Enyuma yomite garo Yesus male Upuko abikan nafta'u Enyuma yomite garo Yesus male Owames Isarad damba'u Ubate tambaro Akan nunda chalu Wandarbun yaanni ko hin manca'u Isa bira jira eebbi hunda ga'u Wandarbun yaanni ko hin manca'u Isa bira jira eebbi hunda ga'u Biqiltuun biqilee si jayyoo dhabe garaa nama baay'is yaaddoon yoo qabe birdhuu maleen deema anoo karaa koo isatu naaf laata'u qajeelfama koo birdhuu maleen deema anoo karaa koo Isatu naaf laata'u qajeelfama koo Upuko abikan nafta'u Enyuma yomite garo Yesus male Upuko abikan nafta'u Enyuma yomite garo Yesus male Owames Isarad damba'u Ubate tambaro Akan nunda chalu Wandarbun yaanni ko hin manca'u Isa bira jira eebbi hunda ga'u